رمضان رمضان شهر الرحمة شهر الغفران رمضان شهر التوبة شهر القرآن. Immoo sooma qaama guutuudhaan soomnu. Sooma garaa qofaan soomtuu fi akkasuma qaama saalaa qofaan soomtu sun taane, sooma qaama guutuudhaan soomtu. Arrabni kan kee sooma, hidhiin kan kee sooma, ilkaan kan kee sooma, funyaan kan kee sooma, iji kan kee sooma, harki kan kee sooma, wanni hundi kan keedha sooma jechuudha. Inni suni waan jajjabaadha, qabatamuu qaba. Kasan caalu immoo kan Nabi Rabbi alayhi salaatu wasalaam himan qalbii ofiitiin soomuudha. Qalbii ofiitiin nama waanyuu dhabuu, nama jibbuu dhabuu, nama walluu dhabuu, namatti zannaa'uu dhabuu, wantoota hedduu waan qalbii namaatiin argamu isarraa soomuu barbaachisaadha. Rabbiin kennaa isin gadaa dhaabu. Ijoollee Ruknii gurguddoo Ramadaanaa lamaanirraa tokko niyya. Niyya. Qalammata niyyaatti wanni aanu al-imsaaku min al-muftiraat min tuluu'i al-fajri ila ghuruubi shams. Waan soomana namarraa furu irraa if qabu, if eegu. Gizee lafti fajjartirraa qabee haga galgala aduun dhiituttu idduu tana sa'a dheeraa kana waan soomana fursiisu mararraa if eegu. Wanni lammiin kun soomana keessatti utubaa lammiin kun soomana keessatti utubaa jajjaba jajjaba guguddaa jechuu obbolowwan. Kanaafuu insha Allah halkan edana numarruu qubayla alfajrii osoo hin fajjarreen duratti niyyaa guduunfatuu qabna. Yoo niyyaa malee ka eega lafti fajjarte niyyadhu taane, soomanni sun hin jiru beekaa insha Allah ummata muslimaati. Soomana sunnaa yoo taate ammoo ganama lafaa kaatee yoo mana dhuftee wanni nyaatan mana hin jirre, inni idan saa'imun, eega dhihanni mana keessa hin jiraatin an soomana niyyadhe sooma jechuu dandeetta sunnaa. Immoo soomana waajiba fajri duratti osoo lafti hin bari'in duratti niyyaa guduunfannee qalbii qoriin soomaa sanii keessa keeyaannee akkasitti irratti nuuf bari'uu qabdi bi'iznillah. Maasha Allah, Sheekh, Rabbi sirraa jaalatu. Mee gabaabsaatuma gartee inshallah sagantaa hedduudhaan walitti dhufnaa guyyaa awwalaati. Rabbiin gartee warra Ramadaana xumuratu haa godhu. Mee hikmaan Ramadaanaa kun maali? Gartee hedduun soomana jechuu malee Ramadaanaaf soomanas garaagarummaa hin beeku. Soomanummaan kunu gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala diinii Ramadaanaa dirqama ta'eef maali? Inshallah kan nu ibsaa fi sagantaa ta'an miidiyaa gurguddaa irratti walii gaddeebina inshallah. Bareed. Barakallahu fiikum. Hikmaan soomanaa silaa kutiba alaykum siyaamu kamaa kutiba ala alladhiina min qablikum la'allakum tattaquun. Wanni guddaan soomanni Rabbiin nuu fidee dirqama Rabbiin soomana nama biyya jiru ka fayyaa qabu mara irratti wanni Rabbi godheef guddoon, hamileen guddoon, maqsanni guddaan Ramadaanaa sodaa Rabbi oomishatuuf obbolowan. Sooman sodaa Rabbi akka argannu, dhaabannee halkanillee sodaa Rabbi akka argannu, Qur'aana halkan maraa dhageeffannee qalbii tana keessa sodaa Rabbi akka argamtu godhuuf. Qur'aana halkan maraa dhageeffannee qalbii tana keessa sodaa Rabbi akka argamtu godhuuf hikmaan guddaan kan la'allakum tattaquun, akka isini sodaa Rabbi argattaniif dirqama isin irratti goone jedhe obbolowwan. Soomanni sodaa Rabbii wanni akka isaa namaa fidu hin jirtu. Namni Rabbi gizee haasawu hadiisa qudisii keessatti yada'u xa'aamahu wa sharaabahu wa shahwatahu liajli wa ana ajzii bihi jedhe. Laala, Rabbi akki jedhe: gabrichi kuni naa jedhee har'a soomana dhiise, naa jedhee har'a nyaata dhiise, naa jedhee nyaata dhiise har'a, naa jedhee dhugaatii dur dhuga'aa ture babbareedduu aananiif akka juuzatiif akka bishaanitiif bunaa naa jedhee dhiise, warra fillee kasilaa guyyaa keessa itti dabalamuu danda'u naa jedhee dhiise, sodaatiyya isa dhiisisiise. Wa ana ajzii bihi, mindaa soomana anuma kafala jedhe. In himuu kana jedhe, guyyama sanitti hifa malee duratti itti himu jedhe Rabbi. Kanaafuu waan guddoo sooman madrasaan soomana oomishni as keessaa nu oomishannu. Obboloowwan sodaa rabbii ka akka sodaa rabbii hin jiru. Ijatu rabbi sodaata. Gurratu rabbi sodaata. Arraba rabbi sodaata. Garaa kana rabbi sodaata. Waan itti nyaatanii namni rabbi sodaata. Maatii fi keessan rabbi sodaata. Salaata waajibaatiin dhaabatuu keessan rabbi sodaata. Zakaa yaadatuu keessan rabbi sodaata. Khayraata cufa sodaan rabbi as keessatti namaa dhufti baatii ramadaanati. Hamileen guddaan tana. Akhiiran inshallah wanni walitti dhaabannu guyyaa duraati jecha namticha hakiimaa jedhe kanaan xumuranna yoo rabbi jedhe. Abshir. أتى رمضان مزرعة العباد لتطهير القلوب من الفساد فأد حقوقه قولا وفعلا وزادك فاتخذه للمعاد. Akkana jedhee namni kuni nuuf dubbate obbolowwanii. Tanaafu nazmiin tun waan jabduu haasofti, hiikkoon isiitu hiikkoo dheertuu isee biraa keessa walit deebinee walii fi hiikna yoo rabbi jedhee. Baarakallahu fiikum, jazakumullahu khayran, kullu aamin wa antum bikhayr. Amiin. Wa iyyakum للصيام والقيام وسائر Amiin. العبادات. Amiin. Amiin. محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Sheekha baay'ee sheekha baay'ee galatoomaa. Warra xumuratu nu haa godhu. Hedduudha ulamaa irraa, firoottan irraa, ahalirraa, warra ramadaana hedduu waliin soomane dhabne. Rabbiin hunda isaaniitiif rahmata haa godhu. Warra ramadaana soomane hongaaf rabbiin hin godhini, warra dheebuu fi beela qofaan hin godhini, warri ijji isaanii akkuma Jaabir ibn Abdullah jedhu ijji ofii soomtu, gurri ofiitis arrabni ofii soomtu rabbiin haa godhu. Sagantaa babbareedduu irratti waan nu fayyada irratti gartee waa hedduudha, gartee maaltu balleessaa, waan maaltu tolchaa, maal hiikmaan isaa maal keessa, waa hedduu barnoota isaa keessa sagantaa adda addaa irratti waayit irratti taatus, asirrattis taatus, Facebook irratti, bakka hunda irratti walitti dhufna. Baga itti isiniin gahe inshallah. Jabaadha obbolowwan kiyya, murannoo godhadha. Nama fadhe rabbiin dhaqqabachiisa, fixachuu fi fixachuu dhabuu harka rabbii jirti. Tanuma sheekha galatoomaa, gartee afeerraa teenya awwaatanii hawaasa keessan gartee gammachuu ramadaana galgala kanaa gartee ittiin gammachiiftaniif, warra gartee borullee waliin gammadu ramadaana keessa waliin dhaabbatee waliin xumuratu nu haa godhu. Rabbiin gartee warra gartee gammachuu irra jiraatu nu haa godhu. Jabaadha gartee inshallah, galatoomaan isin jaa, rabbi isin irraa haa jaalatu. Sagantaa biraatiin walitti deebinaa. Sheekh Abdurahiimis akkasumatti illee gartee sheekkan imaamman masjida biraatii hojjan qaba walitti deebinutti turtii gaariin isin jaa, galatoomaa. Guyyaa du'aayitis walitti deddeebinaa inshallah. Galgala booda wal agarraa taraawii irratti, shaayii irratti. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Nagaan. رمضان رمضان شهر الرحمة شهر الغفران، رمضان شهر التوبة شهر القرآن.